Aboo dhiyoota naboo odumaan yeroon feesbuuk irratti viidiyoo tokko poostoo godhuuf deemu riils takka irratti dhufte boo viidiyoon boo salaamtaa isin irraanfanne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Orma muslima illee miti namtittii guddoo takka bargaa jechuun dullattiidha. Isinis taanis jaarsisiitis dullacha. Aboo jaalala isaanii walii ibsan aboo dardarrinuu yoom jaalalatan jiraate boo maganay magan andi እኔ ሳፈቅር ስወድ እንጂ ቱንሴታ هذا الذي يناقضني والله እኔ እሷ ከኔ ጋራ ካልበላች አልበላም ጂቦ አው ሜላሊሚ ቢላሂ አለክ ጃለቡ ጃለልቲ ማነቲ ኤገለን ካውኖቲ ቡዲን ኢሲ አከናን ሲንጃበር አበፈዲ አቶባንሰኒ ሸመረ ጀቹን አይበቲ ፊላ ዳባ ነገር ዳባ ቃሊ ቶክ dahabni qaaliin gaaboo mannahariyatti waan gurguramu mana dahabatti gurgurama sanirra muraayaa keessa jira qulfii qaba yoo jabduu taate assaampalaaf si garsiisan keessa sina qaaba abbaan dahaba gurguratu gaaboo habibi suudiin jirru gartee ka asitti ta Itoophiyaa teenyuma haasoo qaaboo tanuma qabdu namuutu tanuma saati guddoodhaa miti yoo rakishatti si arkate qaaboo fixanneen sin ja'a kaayaa obboleetiiti man sharrafa nafsahu fahuwa shariif namni khabajaa ifitti godhe nama saniitutu khabajaa qaba if khabaja si khabaja rakasha if goonaano dhiirarraa dhagayin sin jaa gorsatana aboo mana jaarame malee mana diigame rabbi jiruu teessaniin godhin boo warra wal jaalatu rabbiin halaalin isin ifaamijjeesu warra wal fuudhe immoo rabbiin gaaboo mana keessan mana jaaramaa malee mana diigamaa hin godhin dasii ija keessanii ilmaan isinii haa kennu ilmaan keessaniin isinii mokkorin gorsi arraatan maqaa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.